Magaalaa Adaamaatti cidha guddaa tokkotu geggeeffamaa jira. Innis immoo guyyaa har'aa gaafa 22 hanga 24tti kan turu sagantaa guddaatu qophaa'ee jira. Sagantaan kunis kan qophaa'ee karaa nama Waaqayyoo Raajii Iyyuu Cufaatiinidha. Egaa akkuma isin beektan Raajiin Iyyuu Cufaa tajaajilaa waldaa Kiristaanaa Kiraayistii Armii TV irraa nama jaallatamaa fi nama ayyaanni Waaqayyoo duukaa jirudha. Akkuma isinuu beektan guyyaa darbee magaalaa Naqamteetti tajaajila guddaatu geggeeffame ture. Egaa inni irraa immoo tuurii isa lammaffaa Oromiyaa keessatti geggeeffamu keessaa Adaamaan isa lammaffaadha. Sagantaa kanarratti hidhaa garaagaraa akka hiikamu shakkii hin qabnu. Amantoonni naannoo Adaamaa jirtan sagantaa kanarratti hirmaadhaa, carraa kana of hin dabarsinaa isiniin jenna. Dhugaa dubbachuuf carraan kun carraa guddaadha. Eessattiyyuu kan hin argamnedha. Waaqayyoo karaa namoota isaa hojii gurguddaa akka hojjechaa ture ammas hojjechuutti jira. Namni Waaqayyoo Raajii Iyyuu Cufaan nama Waaqayyo dhugaadhumatti dibee biyya keenyaaf kennedha. Egaa tajaajila isaatiin namoonni baay'een akka hiikaman, akka gara Gooftaatti dhufan, lubbuu haaraan illee akka Kiristoos Yesuusiin fayyisaa lubbuu isaa godhatee fudhatu abdii qabna. Amantoonni magaalaa Adaamaa danqaa tokko malee, sodaa tokko malee, walqooduu tokko malee hirmaannaa keessan, tokkummaa keessan, jaalala keessan Raajii Iyyuutti akka agarsiistan shakkii hin qabnu. Adaamaa Kiruuseediin gidduu kana yeroo addaati. Yeroo hiikamsaa, yeroo waaqeffannaa addaati. Namoonni garaagaraa, tajaajiltoonni gurguddoon, faarfattoonni jaallatamoon affeeramanii jiru. Garaan seexanaa akka inni gubatu shakkii hin qabnu. Adaamaan Yesuusiif, Adaamaaf naannoon ishee, xonqolaan ishee diigamtee Yesuusiif akka taatu shakkii hin qabnu. Baga gammaddanii amantoonni Adaamaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Irratti argamaa hirmaadhaa. Simannaa ho'aa taasiftaniifis galatoomaa isiniin jenna. Kun immoo miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaa madda odeeffannootii. Eebbifamaa. Subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Shalom.